Kanneefii jira. Uumamaan Rabbiin ka sagalee tana kanneefii jira. Rabbiin uumamaan dandeettii adda addaa, kalaqa adda addaa Rabbiin namaa kanna jechuudha. So kuni waan Rabbiin uumaan si kannu, wajji guddataa wajjiin famous taate jechuudha. Amma arraan tana warreen suuraa fakkii kaasuudhaan, fakkii addunyaa tanarra warra paint godhuudhaan addunyaa tanarra beekamanii jira. Akkasuma warra Rabbiin sagalee kannee fi sagalee isaanii tanaan addunyaarra bara baraan beekamanii jira jechuudha. Amma gaa sabni guddaan akka Oromoo kun, akka sabatti yoo if laalle, akka biyyatti illee yoo if laalle, artistoota hedduu qabaachuu dandeenya. Artistoota tokko tokko kawwama waan jaalalaa qofa sirban. Tokko tokko waan qabsoo ka sirbanii jira jechuudha. Tokko tokko just famous uma ta'uuf. Yeah, it's closed. Yeah, we remodeling, okay? Yeah, we will open next week. Yeah. Isinii galee? So kanaaf arraan tana wanni niin dubbii durarra kaase suni, Oromiyaa Idol inni barbaachisa wanni jeef waa lamaafi. Ta duraan dura, dhugaa dubbachuudhaaf, ani artistoota keenya hundaaf kabajaan qaba. Hunda keessan isiniin jaaladha. Everybody, jala xiqqaarra haga guddatti, garuu namaan onneeti jirra akka lubbuu jaaladhu, nama waggaa 55 wallee Oromoo sirbaa jiru, nama biyyatti erga gale waggaa 10 dabre guyyaa takka hamtuun ciqcara irraan jettu. My legend Dr. Ali Birraa, dhugaan isiniin ja'a. Mee Dr. Ali Birruma kana takka waan hamtuu dubbatu gartanii? Waggaa 55 wallee sirbaa jira. Walleen isaa ni deemti, miila qabdi. Yeroo wajji deemti. Guyya takka mee Ali Birraan ani akkana jedhee isaa gartanii? Never, we never seen. Takkaa fidhaa deem hin beeku. Akka Khadiir Sa'idii jira, warra waggaa 30 ol sirbu. Takka Halloo Daawwee jira akkasitti. Nuhoo arraan tan Rabbi isa haa fayyisu, dhukkubsatee jira. Akka Elemoo Aliifaa jiraami, warra waggaa umrii teenya gaa osoo nuti hin dhalatin biyyaa bahe wallee ka'ee gale. Namoota akkanaa kanaa jira jechuudha. So nuti arraan tana warra siid kaaseeta 50 baase, warra kaaseeta 15 20 baase, warra gaafa gitaara qoftiin jirtu sagalee Rabbiin uumamaan isaanii kanneen sagalee isaaniitiin ilmaan Oromoo kakaasaa turan, dammaqsaa turan, sagalee kiloolee saniin ummata keenya bashanneensaa turan. Fedhan sirba jaalalaa, fedhan sirba aadaa, fedhan sirba wal fuudhaa fi heerumaa, fedhan sirbuma fedhe haa ta'u, sirba adda addaa sirban jechuudha. Arraan tana manguddoon teenya tun lubbuun ni jiran. Akka Khadiir Sa'iid faa qabnaa bara, warra qabsoo sirba geerarsi isaa dachii sossoosu. Akka Umar Suleemaan qabna, ka geerarsi isaa dachii sossoosu. Akkanaa kana qabna, ummata jajjabaa. Warra umrii fi guutuu sirbaa qabsoo, sirba qabsoo sirban, sirba jaalalaallee sirbaa jiran jechuudha. Silaa Ali Birraan gaafii hin qabu jechuudha. Durirraa eegalee. Arra manguddoon tun isteejarra yoo ol baate, waggaa 55 7 booda sirbanii sagaleen isaanii ta muuziqaa hin qabne, ta koompitara hin qabne, akka bishaanitti keessa alatti akkana gayyaati. Das wallisa ana biratti. Kanaafin Oromiyaa Idol wanni jedhuuf maali beeytanii? Oromiyaa Idoliin wanni gootu, tokkoffaa qormaata kannita. Sabboonummaa qoratta. Lammaffaa wallee baasan tana keessa sagalee isaanii qoratta. Hundasii namni kun sagaleen sirba moo koompitaraan sirbaa adda baafatta. Arraan tana ijoolleen xixiqqoon hundi haa ta'u haala yeroo wajjin akka nasiibaa carraan irra dhufee fi Oromiyaa Oromiyaa, qabsoo qabsoo waan jetteef, waan yeroo tanaa wajjin wanni deemu sirba qabsooti yaani waan sirba qabsoo sirbanii fi arra maanoo tuqaniiti biltsiginnaa nutti faarsaa jiran jechuudha. What a shame! Maali boo, qaanyi nama saalfachiisa. Warra kaaseeta takka hin baasin, kilippii YouTube baasanii xiqqoo famous ta'anii, karabbiin carraa biyya alaa kannee fi olii gad deemee fi ka carraa biyya alaan argatinis ka YouTube famous isa godhe. Akka Ali Birraa, akka Khadiir Sa'iid, ummanni gurguddaan fuula dura deemaa jiru kun, warri kaaseeta 15 20 30 baase, warra osoo muuziqaa koompitaraan sagalee namaa bareechuun hin dhufin, sagalee ifiitiin sagalee miidhagduu saniin umrii abbootiin teenyaa fi haadholiin teenya itti wal fuudhanii itti if baranii, nuti itti barree nuti itti sirbaa jirru, isaanuu Ani Oromoof akkanaan godhe hin jenne takka. If dhaadanii hin beekan jara keenya. If dhaadanii hin beekan. Isinii galee? Arragaa warri famous tahuudhaaf, warri happy tahuu jechuun fedhii qabaachuu qofaaf ka'ee sirbee fi warri haalli yeroo walirra dhufee fi sirba qabsoo iddoo buufatan. Nuti hayyuudha, qabsaa'aa seena. Laal, yeroo tan nama hedduu fatanaa kufaa isinii jira. Yeroo tana yeroon artistiinis fail godhu yeroo tana. Maaliif jennaan, artistiin sabaa never akka Usmaayyoo Muusaa sani, Rabbiin rahmata haa godhuu fi Rabbiin jannata saddeettan keessa isaa kaayu, osoo cafaqamuu ijji isaa dhaamtee garaa dachii gale Usmaayyoo Muusaa. Eebbisaa Addunyaa osoo akkasii caf ajjeesanii reefka isaa harkisaniiti artistiin Eebbisaa Addunyaa garaa qabrii gale. Jannataan isaa haa qananiisu. Kana artistiin sabaa, kana ka artistiin Oromoo, kana jabaan Oromoo jechuun. Warra yoo stage irra gabbahan isinii himne bar. Arra Alii Birraa yoo maayikii itti kennitan, Aadam eenyu Kadiirse yoo maayikii itti kennitan, Halloo Daawwee yoo maayikii itti kennitan, akkasuma akka eenyu Zarihuu Wadaajoo fa'a arra maayikii yoo itti kennitan, akka Umar Suleemaan maayikii yoo itti kennitan, sagaleen isaanii achuma jirti booleen kiyya. Stage irra yoo baan. Kanaaf Oromiyaa Idol osoo qabaanne nama hedduu fatanaa kuffisna. Nama hedduu fatanaa kuffisnee dabarsina silaarra. Maaliif, namuu tattaaffii fiitiin kilippii ni baasa, YouTube ni ergata, gaafa kaan xiqqoo famous fiin ja'a, waaw, harka tumnaaf jechuudha. Gaafa kaan sirba qabsoo walirra dhufaaf namni barreessee itti kanna sirba qabsoo sirba. Bas, nuti namni kun hayyuudha itti nafnee jenna jechuudha. Gaafa kaan ha aboo koottu jaanga amma. Amma gaa nama barbaaddatti jechuudha. Eenyu? Biltsiginnaan. Kottuu, dachiisii kannina, maal barbaadda? Rakkoo qabdaa? Ee, dachiisii kannina, kottu, hunoo karaa cina dachiisii kannina, mana jaarradhu, waan fete godhadhu. Ni beekan duraanuu. Eenyu namni biyya tanarratti warri motora qabsoo tahu? Miidiyaan adda durummaa taphata, aktiivistiin adda durummaa taphata, wallisaan adda durummaa taphata jechuudha. So warri kararraa itti gore muuziqatti, warri kararraa muuziqatti gore, arraan tana sobaan, arraan tana qabeenyaan sobamanii warri kararraa deemee muuziqatti gore. Warra muuziqaan itti dhufee miti, warra muuziqatti gore jechuudha. Osoo deemaniiti, osuma sini sirbina ja'anii, osoo kaanis OPDOf sirbuu, osoo kaanis waan adda addaa sirbuu, qabsoon irra dhufte akka nasiibatti itti makame jechuudha. Gaafa dhugaan dhuftee wanni hundi adda baate asitti fatanaa kufa jechuudha. Hedduun namaa akkana failed ta'an jechuudha. Maal tachuudhaan? Qabeenyaan, faayidaadhaan sobamuudhaan jechuudha. Arraan tana silaa osoo namni sobame, osoo silaa namni waan fedhe hafu, wanni feete isinirraa haftu, garuu saba keenya nuutuutu qabsoo tana isinii qabsaawee, anaa ka isinii qabsaawee waan kana asiin isinii gahe. Anaatu isinii qabsaawee, qabsoon ani godheeni aktiivistoonni maqaa itti ergatan warri diyaaspooraa ala gabbahanii. Maali sadarkaa kana if dhaaduun? Oh shit. Oh, you ain't open up yet? Not yet, man. Sorry, man. Give me. Holy moly. Yeah, Oh, soon, okay. soon. Don't worry, man. You're gonna like it. Oh yeah, I Yeah. see. Okay. All right. I see you Monday, okay? Next Monday. Monday, yeah. All right. Yeah. Higa. So kanaaf arraan tana laala, artistoonni dhugaa dur artistii lakkoo isaan beenya. Artistiin Amaaraa lakkoo isaan beekama. Artistiin Oromoo lakkoo isaan beekama. Kana keessa artistoonni quuqama sabaa qaban osoo dukkanaa waggaa 50 dura sirba jaallaa fakkeessanii sirba qabsoo nu sirbaa turan. Eh? Waa'ee qotee bulaa haa ta'u, waa'een adda addaa haa ta'u, mee sirba Ali Birraa kana ifiifuu isa kana qorachuun PhD sii kannisiisa. Maastireetii sii kanna isa kana qofa qorattee irra dhaqqabuudhaaf waan inni jechaa ture. Kashlabbeen asirratti kilippii takka nuu baafteeti arra kanaan mataa nu dhukkubsitee, anaatu sii beekaa jetteeti funyaan nutti ol qabuu barbaaddi. Funyaan nutti ol qabdee, anaatu si bilisoomsee, anaatu ha anaatu sii sirbee akka ati qabsoo kaatu si godhee nun jetti kashlabbeen. Qabsoo nuti waggaa 50 abbootiin teenya eegaltee wal dhaalchisaa asiin geessitan jechuudha. Warri sirba ha sirba sirba osoo sirba sirba maali, Rabbiin uumama qofa osoo hin taane itti goran, sirba qabsoo itti goran isaan. Itti dhufan. Namni clip lama, sadi, afur baaseeti saba guddaa kana dhaaddata. Isiniin beeku jaar funyaan ol qabe. Isiniin beeku. Isiniin sirbu. Lakkii, nuu sirbi hin sirbu. Hallayyaa seenuu dandeessa. Nuu sirbite, nuu dhiifte, we don't need you. Isiniin sirbu jaabar clip takka baasanu isiniin sirbu. Boo Aadam Haaruun wannaa faa laali, Khadiir Sayid faa, warra sirba qabsoo sagaleen isaanii akka dachii buqqaaftu. Ali Birraa faa laali, hunda isaanii laali. Takkaa akka keessan kana godhatanii hin beekan. Yaa warra kararraa itti gore. Yeroo walirra isinii dhuftee sirba qabsoo baaftan malee isin OPDO'n turre. Sirba OPDOf sirbaan turre. So arraan tana isin isintu nu bilisoomse jechuudha. Isintu bakka no. Kanaaf ilaali. Laal, yeroon qormaata dabartan amma. Yeroon qormaata dabartan yeroo tana. Maaliif jennaan, osoo ilmi Oromoo ajjeefamaa jiru, osoo haati Oromoo ajjeefamaa jirtu, osoo reefki ilmi Oromoo qalamee waraabeessaaf darbamuuti, kalee Oromiyaa Oromiyaa jecha arraan tana aboo maalii jennaan, lakkii bilisoomnee nuun jettan. Lakkii bilisoomnee nuun jettan. Akkami bilisoomne? Because isin duraanuu qabsoon isin gaggeessaa turtan sirba dhuftan malee, akka carraa Rabbi isinii godhee sirba qabsoo sirbitan malee, isin duraanuu wallisaa miti. Wallisaan kakka Zarihuu Wadaajoo, kakka Khadiir Sa'id, kakka Ali Birraa, kakka Umar Suleemaan lakkaaween fix, ummata gameeyyii gurguddaa warra fuuldura deemu. Warra dukkana keessa qab sirba qabsoo sirbu, ka ammallee sirbu, ka arrallee ilmaan Oromoon tuffanne, kanaaf bilisoomne warra hin jenne kana malee, warra guyyaa keessaa clip baaftee ijoollee furrii amma lafaa kaate, warra clip Facebook malee takkaa albamaa hun baasin, warra kaaseeta takkaa hun baasin, arra funyaan natti ol qabee isin sirbu hin sirbu. Yaa barsan, hin sirbu. Maaliif hin sirbine? Hin sirbu. Ummanni Oromoo galata hin qabu. Maal galata barbaadda? Bari lubbuu 7,000 du'ee, bare namni 7,000 galata barbaade? No. Kanaaf Oromootiyya, namni sirba baase hundi qabsaawaa jechuu miti. Namni sirba baase hundi hayyuudha jechuu miti. Namni sirba baase hundi artistiidha yookaan legendiidha hin jedhamu. Hin jedhamu. Tana Haaji Xinxalaan inumaa tana duriin diriim godhaa ture. Maal jechuudhaan, inumaa Oromiyaa Idol qopheessineeti takka takka isii sila qormaata qopheessinee fi qormaata sabboonummaatii fi qormaata sagalee qopheessuuf qabna hunda isii. Artist jechuun nama akka Ali Birraa, nama akka Khadiir Said, akka Qamar Yuusuf, akka Elomo Ali, yoo arra mic lafaa fuudhan sagaleen isaanii akka kiloolee yaatu osoo koompitara takka itti hin makin. That's artist. That's the legend. Oh, heck, Yeah. these guys are closed, huh? Yeah, we close Monday. Okay. Next Monday, yeah. All right. Sini galee, artistii jechuun jara kana laal. Jara yoo arra mic fudhatan osoo koompitara sagalee isaanii ittiin daballe sagaleen isaanii akka wannaa kana miidhagdu jechuudha. Hundi kanarraa gorteetuma clip takka as ni baaftii, koompitarii sagalee ni bareechaa fi gaafa stage irra dhufan hundi akka harreetti stage irratti ol ba'e. Gaafa kaan ana malee dhiirti hin jirtu jaa, bakka kaanis Ameerikaa dhufe. Qaca qaca jee, bakka amma dhiira ta'e gaa, isa malee namni hin jiru. Famous ta'e gaa, amma inninis beekamaadha, amma abbaa businessaati, Chaayinarraa importiif exportii qaba. Waan fedhuun qaban gaa faayidaadhaan akkasii bara. Wanni nafxanyaan dura irra daleede maal beektaa? Kaayyoo Oromoo tana ni cabsinaa, haalli itti cabsinu fedhiidhaan uummata kana qabnaa jenna. Dura bakki qabnu warri qabsoo tana finiinsu eenyu? Wallistoota. Artistoota jara kan akkami qabnaa? Isaan keessaa eenyu ka faayidaan qabamu jedhanii they test everybody. Ilaa Ameerikaa dhufanii. Fakkeenyaaf test nama lamaatiin isinii kanna. Gaafa as dhufanii jila ergatanii, Taayyeen faan eenyu, Maamma Sheekaatii fi Khadiir Said dubbisan. Khadiir Said qarshii 50,000, $50,000 miti, $500,000 yoo naa kennitan ani isiniif hin sirbuu je'eeti balbala irratti girxim godhe jechuudha. Maamma Sheekaa hoo, aboo taayi taayi, wanni kun osoo hin nuuni no ni fudhadha, biyya abbaa kiyyatti hin gala je'ee ka'ee kutee jechuudha. Rabbiin akkasitti afaan qabe, inninis miliinamitti wanni isaa qophaa'ee hin jiru asitti ilaala. Amma dur osoo sila amma jaree lamaan kana kabajaan qabnuuf tokko ture. Kadiirii Maamma Sheekaatiif kabajaan qabdan tokko ture. Arra hin jiru. Maaliif jennaan, he got tested, he failed jechuudha. Qormaanni dharaa'eef kufe. Ila Ameerikatti jala dhuftee qormaanni. Ogguma san Kadiir sa inni dide laala. Bar uumamaa, bar sabboonummaan, bar hayyummaan, bar artistummaan ha kennaa rabbiitiif, gootummaanis kennaa rabbiiti. Isin galee asuma kufe jechuudha. Ka'ee qarshii 60,000 argadha je'ee bololaanis ka'ee hayyoota je'ee akka warra maqaa isaanii yoo dhoyne kiiloon nurraa buutu isaanii wajjin gadi bu'ee guruppii hayyootaa je'amee ni beeyta, warra asirra taa'ee waa'ee meeshaa saalaa dubbatuu fi warra miilli isii maarree fakkaatti jinnii jiru. Warra kutaa sadii lakkaayin jechuudha. Kanaa wajjin ka'ee galee inninis fatanaa kufee jechuudha achitti. Warra biyya galee keessaa isinii fuunan fakkeenyaaf fakkeenya lama. Asitti Khadiir Sa'idii fi Maamma Sheekaatiif waamichi godhamee fi Maamma Sheekaa fudhate, maallaqaaf garaa isaatti bitamee Khadiir Sa'id biraaf jechuudha. Khadiir Sa'id fatanaa dabre jechuudha. Warra South Africa irraa galee taate amma Caalaa Bultimeetii fi Jaafar Yusuf gale. Jaafar Yusuf kalee sirba qabsoo sirbe hayyuudha, kufe, fatanaa dabree jira. Jaafar Yusuf hayyuu ta'uu isaa fatanaa dabree jira qormaata. Xuriin qabu leenca, leenca haati deesse. Qulqulluu South Africattis takka waa'ee isaa hamtuu dhageenyee hin beeknu. Nama ajjeese oggaa jedhanis dhageenyee hin beeknu. Wahii balleesse oggaa jedhan dhageenyee hin beeknu. Umrii isaa movie dalagaa ture, movie Oromoo. Artistummaa sirba bira kuteeti filmii afaan Oromoo dalagaa ture mucaan kun. Eenyu? Jaafar Yusuf. So amma isaa fi Caalaa Bultumee galan jechuudha. Amma kunni dhufa mana kannaniif, dachii kannaniif, waa hunda kannaniif garagale jechuudha. Duraanis ni beekna. Akka criminal ta'e ni beekna. So arraan tana kuni Caalaa Bultumee maal ta'e? Abbaa garaa ta'e. Jaafar Yusuf sabboonaa ta'e jechuudha. Fatanaa kutan, fatanaa dabran. That's it. Kun kana dhiisee biraa kute jechuudha. Ta biraa akkasuma kilippii xixiqqoo warra amma interview tattoos ni jiranii, warra ganaa wanni hin tahin jechuudha. Warra hin gurguddatiin, warra ganaa guddachuu deemu. So kanaaf Oromiyaa Idol yoo jiraate hedduun teessan artistii hin taatan. You gonna be failed, dhugaan isin himan. An ammoo son Oromiyaa Idol banadhe. An artistii hedduun nama silaa maaliin godha beektaa? Nama rabbiin uumamaan kalaqee jira. Nama rabbiin uumamaan kafadhiidhaan tattaafateetuma akkanuma artistiif godhee kilippiidhaan sagaleef bareechee oggaa stage irra ba'e akka harreetti iyya. Oggaa kilippii isaa dhaggeeffattu, maashaallah, waan biraati. Kijibu kun wayi kijiba. Yoo gama sabboonummaa dhufte, gaafa rakkoon dhufte, akka Usmaayyoo Muusaa rabbi rahmataa godhuuf, akka Eebbisaa Addunyaa qabsoo kaayyoo cichan san irratti garaa dachii galan jechuudha. Kunoo qabsoo guyyaa keessaa itti makame, sirballee akka carraa taheeti sochii Oromoo sochootu rabbi afaan fidee ka'ee itti makamee qabsaawaa if godhe. Immoon qaanfatu, afaan guuttatee ana ka Oromoo kaasee ammaan booda Oromoo isin rafaa. Isin rafaa Oromoo. Anatu isin kaasee, anatu isin bilisoomse, anaani waaniin ani isin bilisoomseeni namoonni scholarship argatanii gabbahanii fi namoonni tokko tokko credit itti argatanii. Kanaafuu isinii sirbu yaa bar, funyaan ol qabe isinii sirbu. Kolkolow isinii sirbu jaa. Ati sirbitee dhiifte. Ali Birraan waggaa 55 nuu sirbeehu akka keeti funyaan nutti ol hin qabne. Kolkoleam. Ali Birraan waggaa 55 yoo har'a stage irratti ol bahee mic fudhatu akka wannatti shimbirroo muka gaararraa buusu ka sirbu leejandiinuu waggaa kudha meeqa biyya keessa jira, takka Oromoo dura hin dhaabbanne. Laal, hayyuu jechuun kana, beekaa jechuun kana. Ali Birraan funyaan nutti ol hin qabne, adeero. Ali Birraan funyaan nutti ol hin qabne. Elemoo Ali funyaan nutti ol qabeen beeku. Zariihuu Wadaajoo funyaan nutti ol hin qabne. Umar Suleemaan funyaan nutti ol hin qabne. Bilisoomnee jirra, bilisoomnee jirra, bilisoomnee jirra. Ammaan booda isiniif hin sirbu jaabarsanu. Deem, dura ceephuu buufadhu mee. Deemiiti ceephuu buufadhu. Deemiiti dura ceephuu buufadhu. Harki keetuu guyyaa mee laal. Jaafar Yusuf si hojii gaara seene, South Africa dhaqe, he came back, he still zik kaayyoo Oromoo irraa akkana hin daddaaqne mucaan sun haga ammaa wajji gaara seentanii Wajjin South Africa dheetan, wajjin deebitan. He never give up. Never. Haacaaluu Hundeessaa maal ta'e osoo? Haacaaluu Hundeessaa. Haacaaluu Hundeessaa, atillee footollee si wajji kaanee, nyaatallee wajji nyaannee, wajji dhuyne, magaalaa tanas si afeerree, mana kiyyallee wajji onni jenne, hedduun si jaalannaa, hedduu si jaalannaa, waa hunda si goona. Gaafa kaan akkasi sagalee taate Oromoodha. Ati hoo maali? Atis warra artistoota kararraa artistitti gore moo maal taate? Moo warri dhumaa jiru kun sitti hin mul'atu? Sitti hin dhagahamu? Huh? Mahammad Amin sitti hin mul'atu? Ka akkanatti ajjeesan, guyyarraa haati Oromoo galgalaa ganama booyaa jirtu sitti hin mul'atu? Hedduun fatanaa kuftanii jirtan. Hedduu nama gaddisiisa. Sadarkaa kana geessan jennee we never thought. Bakka guddaa isin keenyee turre. Akkana isin fannifnee turre samiirratti. Arra biltsiginnaan akkanatti isin faayidaan isin qabde tun gaafa dura dhuftu ni beeytanii? Yaa waa irraanfachuu. Gaafa dura dhufu artistii Amaaraa qofa walitti qabee Abiyoot. Artistoota Amaaraa qofa walitti qabee isin alatti isin nan bifne. Artistii Oromoo hunda alatti nan bifne, nama tokko lama malee. Arrammoo isin isin garaan keessan guutamnaan, konkolaataan isinii bitamnaan, manni isinii godhamnaan, import exportiin isinii godhamnaan, afaan keessan jechuun no, Oromoon hin usnu, never ever. Oromoon, gadameessi Oromoo artistii ammallee ni oomisha, qabsaawaas ni oomisha, waboos ni oomisha. Hunda gadameessi haati Oromoo ammallee numa oomishti. Artistiin isin qofaa miti. Isin keessaa yoo haftan namuma bishaan baharaa keessa marfee ol kaayee akkanatti ol baase jechuudha. Dhab yoo jette maaltu irratti? Nothing. Marfeen takka yoo bishaan burcuqqoo keessa fuutee achi baafte, bishaan sanni irristi hin irristu. Haacaaluu Hundeessaatii fi eenyu maqaan isaa, Caalaa Bultumee, waggaa 5 qofa sirbitaniif isin Oromoo keessa akkana akka nama bishaan marfee bahara keessa seenee baaseeti. Oromoo keessa waa takka hin irriftan. Takka hin irriftan. Arre isin sagaleen teessa yoo calliftellee, yoo arre isin kalee waan jechaa turtan san arraan tana Daaneel Kibratiif callisuun keessan akka Daaneel Kibratiif harka tumaa jirtan isin nu garsiisa. Daaneel Kibrat nutti himee jira. Abiyyi irra laalu amma boodan. Abiyyi waan je'e godhachaa jira. I don't blame Abiyyi after now. No. Abiyyi blame godhu tana booda. Abiyyi dhugaa jirtu Oromootti himee jira. Ani Oromoon gandaa. Oromoon ganda bira kutteeti kutaa wal qooddi. Jimma bira kuttee bashaasha ganda olii ganda gadii waliin jetti jee dhugaa jirtu nu himtee jirti. Oromoon mandara wal geessite dhugaa jiru nutti himee jira. Abiyyi Oromoo fi Oromiyaa waan ja'an afaaniinis tuquun fedhu, gaafa dubbiin hammaatte sanuu hammeenya Oromoo dubbachuuf as baha. Never. Wanni inni haasa'u Itoophiyaa. Yoo Itoophiyaan bira dhaamte imimmaan isa coobsa. Kana kan inni beeku. Atiin arra artistii ifiin jettu. Yes. I'm so sorry. Yeah. That's closed. Yeah, Monday. We open Monday. I have to fetch some papers. It's not. You see? Where is the machine? We're remodeling, okay? Is there any store where I can? Yeah, over there. By Kroger. I'm sorry. By Kroger. There is a place by Kroger. What is that called? Okay, you know after the bridge, there is a Kroger shopping center. Yeah, there is. Kroger, like the grocery store. Yes, right there, next to T-Mobile store. Next to? T-Mobile store. T-Mobile. Next to T-Mobile store. Yeah. Okay. Yeah, Thank you. yeah. So kanaaf arraan tana artistoonni duraanis kararraahi nutti gortanii jechuudha. Duraanis qabsootu osoo isinii wallisaa jiru, isinii haabii qabsoo, isinii haabii sirbaa qabu. Isinii sirba sirbuun isinii bareeddee, sirbuun isinii tottolteeti isinii sirbu jiru qabsoon dhufte. Am Oromoo firstiin dhufte. Am Oromoo firstiin dhufte. Qabsoon finii nu eegalte. OMN dhufe. Aktivistiin kee walleen tana keessa hundi keessan kaatan fayyaa argadha. Waan nu wallistaniif, wallee isin afaan buute saniif fayyaa argadha. Walleen teessan bara baraan jiraatti. Wallee teessan isin hin kaannu. Wallee teessaniif creditii teessan never isin hin dhoowwan. Isin afaanii baate, abbaa yadalootti irrisa isin gargaare, abbaa walaloo barreesse isinii kanne, walloon walleentu walit dhufte, walit dhufte, lubbuu horatte, baate, bakka dasse history footprintii mataa ifii dhiifattee kutte. Kana credit isin hin dhoowwadhu. Caalaa Bultumellee creditii qabda asirratti. Haacaaluu Hundeessaallee creditii qabda. Immoo Oromoon bilisoomtee Bakka hin geenye.